عيد المبارك مسلم، عيد المبارك مسلم، أيام وقا بقى Bagageessanii ayyaana waggaa bagageessanii bagageessanii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam jirtan kabajamtoota, daawwattoota, hordoftoota, dhaggeeffattoota keenya? Kanneen mana mana keessan teessanii foddaa Nuur TVtiin nu daawwachaa jirtan. Guyyaan har'aan tanaa Ciida. Baga Rabbiin guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa Iid Alfixir 1444 ittiin isin geessiniin jedha. Sagantaan har'a isiniif qabannee dhiyaanne sagantaa bashannana Iidaati. Irra deebi'uudhaan anis Iid Mubaarak. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Kullu aami wa antum bi khayr. Arragaa guyyaan guyyaa Iidaati. Kabajamtoota daawwattoota keenya kanneen iddoo gara adda addaa teessanii foddaa Nuur TVtii fi karaalee sooshaal miidiyaatiin nu daawwachaa jirtan. Arra guyyaan guyyaa gammachuuti, guyyaa milkii, guyyaa zikrii, guyyaa shaafataa keessa jirtan isiniif haa ta'u isiniin ja'a. Sagantaa teenya egaa wal dura duubaan qabannee isiniif dhiyaannee jira. Sagantaa teenya eegaluun duratti egaa guyyaan har'aan tanaa Ciida waan ta'eef sagantaa tana hanga xumuraatti akka nu waliin turtan isin afeerree jira. Sagantaa teenya haa eegallu. Sagantaa tana ta Iid Mubaarakiitii fi dhaamsaa siif keessaa qabduudha. Sagantaa tana daawwannee kan walitti deebinu ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maqaan kiyya Leenjisaa Abduliin Jaama. Maqaa warri naa baase Abdulaziz Sufiyaanii Leenjisaa Wushuuti. Baga ittiin isin ga'e daawwattoonni Nuur TVdha. Baga guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa kana geenye Iidal Fixrii baga ittiin isin geenye jechuu barbaada. Asumaanuu namni Iid Mubaarak jechuu ni barbaadu. Maatii kiyya, haadha abbaa kiyya baga ittiin isin geenye jechuu barbaada. Fi leenjistoota saahibban kiyyaa fi barattoota kiyya baga ittiin isin geenye jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga ittiin isin geenye. هاي بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمة مسلمة عالم الرجل سنهندا. كان كيا أحمد زيان محمد جامع برئيسة لمسلمة مقالة حرماتي أما اللي معزنة مسجد بلال مسجد قديم معزنة حرماء فيدرالات نور تي في بقى إسنينجي يتشولان أمة مسلمة عالم الرجل بقى عيدة barakum takkaa fi 444 nagayaan isin ga'e jenna. Alhamdulillah ummanni muslimaa iida guu kabajnu shari'aan keenya waan nu kaa'ee jira. Iid alfaxir kun guu kabajamu akkaataa kabajamu jira. Obboleeyyan akka Arafaatti illee qalmaata hedduu waajiba ta'uu baatus namni mana isaa keessatti ni gammata. Miskiina hin irraanfatina. Miskiina hojii gammachuudhaan iida haa kabajnu. Isliminnaan kun guyyaa iidaa sadaqaa jira. Ramadaana keessa sadaqaa jira. Guyyu sadaqaa jira. Namni duudhaaf hogguu deemu sadaqaa jira. Jireenyi keenya hunda sadaqaa fi ibaadaadhaan kan bareedee kan miidhagee miskiina keenya hin irraanfatina. Miskiinni guyyaa iidaa booyee ooluu hin qabu. Warri qabu nyaatee gubulu miskiina yaadachuun gaariidha. Kanaafuu baga ittiin isin ga'e jenna galatooma. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Uummanni keenya kan bahaa kan dhihaa xiqqaa fi guddaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Eegaan salaamtaa dursee baga Rabbiin subhaana wa ta'aalaa guyyaa iidaa guyyaa gammachuu iida bara 2444ffaatiin baga Rabbiin isin gahe jechaa guyyaan iidaa guyyaa gammachuu guyyaa uummanni keenyaa waliif rahmata godhee itaamaa abbaan qabne ta abbaan bira hin jirre ta abbaan guyyaa jiru asirratti leellisu yoo waahuu gammachiisu waan isiin fedhu godhuuf gammachiisu ta abbaan biraa akhiraa deemees keessatti toohatee harka qalleeyyii Rabbiin subhaana wa ta'aalaa qabeenya hoggaa namaa kennu nama kana adda adda kennaa fi kaanni wayyeessaa fi kaanni xixiqqeessaa harka qalleeyyii uummata keenya humaa hin qabnes guyyaa itti bal'isanii rahmata godhanii fi wajjin nyaatanii wajjin dhuganii guyyaan iidaa. Guyyaa iidaa jechuun dirree bahanii salaatuu qofa osoo hin tahin guyyaa hawaasni waliif rahmata godhee xiqqaan xiqqaadhaaf guddaan guddaadhaaf Waliin nyaatee wajjin dhugee iida waliin godhuu jechuudha. Kanaaf uummata keenya hawaasa keenya guyyaan iidaa jechuun guyyaa gammachuudhaati. Kanaaf Rasuul salawaatullaahi wasalaamu alayhi fixrii teessan baasaa jedha. Fixrii hoggaa baasanii namticha irraa bahu kanaaf isiin dilii irraa riiteeti isa fudhatuuf dhihana yoo waa nyaata taatiifi jedha. Akka uummanni san guyyaa san karaa irra olii gadi hin horiine fixrii kannaafi jedha. San qofa osoo hin tahin har'a keessatti wanni nu barbaachisaa uummata keenya uummata islaamaa kan bahaa kan dhihaa nama keenya hundaafuu rakkoon itti jirtu inni ollaan isaa biratti ifii nyaatee ifii dhugee bareedduu uffatee taa'u ka ollaan isaa biratti agabuu taa'u hin amannee jira Rasuul salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Kanaaf guyyaan iidaa guyyaa gammachuuti. Gammachuu tana warri humaa hin qabne hawaasni keenya akka sirraa si wajjin qooddatee si wajjin fudhatee si wajjin akka ati nyaattutti nyaatuuf ollaa keenya rahmata haa goonu. Inni lamadaa ijoollee teenya bakka silaa ganda keessa facaafnur gad teessifnee mana keenya teessifnee aadaaba shari'aan islaamaa barbaachiftu ijoollees haa barsiifnu. Ijoollee waa maallaqa faatti kanneen namni keenya karaarra gad lakkisee bakka hin fakkaanne bakka hin tolle hunda ijoolleen oolti jechuudha. Kana hundarraahuu hawaasa keenya wanni nu barbaachisu amantii iidi teenya iida shari'aa ta'uudha qabdi. Iida hadiisaan wal quraanaan wal simattu ta'uudha qabdi. Iida Nabi Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi iideen wal galuudha qabdi malee iida bida'aa goonee akka waan biraa keessatti hin makne haa eeggannu. Dhaamsa kiyyaa dhaamsa kana jazaakumullahu khayran warri na dhaggeeffatu martinuu dhaamsi kiyya kana asumatti isiniif dhaaba. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawwattoota keenya kan Nuur TV irratti nu daawwachaa jirtan عيد مبارك كل عام وأنتم بألف خير bagattiin isin gahe iida barakaa iida gammachuu iida soomana baranaa 1444 nagayaan raawwattanii as keessan isinin jenna كل عام وأنتم بألف خير. Rabbiin soomana keenya soomana qeebaltii soomana barakaa soomana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa boruu ragaa nuuf tahee baaburrayyaanitti nu geessu Rabbi nu haa taasisu jechaa warra soomanni irraa qeebalame warra soomanni isaanii ragaa baheef Rabbi isin haa godhu. Walumaanuu xiqqaa guddaa keenya baga gammaddan baga ayyaana iidaa geessan isinin jenna. Itti aansuudhaan ayyaanni iidaa kun guyyaan ayyaana islaamaa ayyaana iidaa kun guyyaa gammachuuti, guyyaa jaalalaati, guyyaa tokkummaati, guyyaa hawaasni muslimaa keessatti gammadee waan caasaa hojii isaa tan dalagaa waggaa kana keessatti ji'a tokkoof dalagaa ture Ramadaana keessa guyyaatti gammadu jechuudha. Gammachuu kana keessa waa hedduu eeggachuun barbaachisa. Gammachuun kun gammachuu quraanaa fi hadiisaa tahuu qaba. Gammachuu Rabbiin jaalatu tahuu qaba. Gammachuu akka nabiin keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam itti nu qajeelche tahuu qaba. Ayyaanni ciidaa ayyaamu akli wa shurbin wa dhikrillah jedhan nabiin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayyaanni ciidaa guyyaa nyaataa dhugaatii, guyyaa wal nyaachisanii walis obaasanii rakkataa gargaaranii nama silaa hamilee cabe hamilee kaasanii gammachiisanii zikrii Rabbiitti jiraachisanii jechuudha. Guyyaa zikriitti heddummeessani, guyyaa waan haraam irraa itti fagaatan. Walaysa alciidu ciida jechuu miti. Uffata bareedaa uffatanii bakka hin taanee fi bakka waan Rabbiin hin feene dalaguun ciida jechuu miti. Ciida jechuun waan Rabbiin jaalatu hojjetanii uffata sodaa Rabbii uffatuutu ciida jedhamaa jechuudha. Saniif daandii irratti tifachuu barbaachisa. Karaa nabiin nuu kaayeen ciida godhuu barbaachisa. Qabxiin sadaffaa taniin kaasuu ciida booda maaltu ta'a? Maaltu itti fufa? Maaltu hojjetama? Ummanni muslimaa Rabbii Ramadaanaati gabbarre malee Ramadaanaa miti ha gabbarre. Rabbiin Ramadaanaa zalaalamni jiraata. Ramadaanni immoo gahee deemee jira. Ramadaanni dhumee jira. Warra Ramadaana baranaa kana ka xumuraa isaa godhees ta'u Warra itti fufa Ramadaana amataatiin soomantaniin jedhu Rabbal Aalamiinaatu beeka. Murtiin guyyaa murtii Laylatul Qadrii san dabree jira. Kanaaf wanni godhuu barbaachisu as-sabaatu ala xaa'ati ibaadaarra sabachuu barbaachisa. Diin irratti sabachuu barbaachisa. Ibaadaa Ramadaana keessa barre tana osoo gadi hin lakkifnetti dawaamuu barbaachisa. Fakkeenyaaf salaata leeylii, salaata halkanii, tilaawaa quraanaa, fuxuura waan namaa sadaqachuu hedduu barre Ramadaana kana keessa. Kun itti fufuu barbaachisa. Waajiba salaataatiin dhaabbachuu barbaachisa. Osoo hin qadeessin akkuma Ramadaana kana keessa waajibaan dhaabbanne itti fufuu barbaachisa. ومن كان يعبد رمضان فإن رمضان قد انتهى. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ربي رمضان أجرا زلالم قبروا برباچس واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. سنرى عبادان أدى خنجروا الاتباع بصيام 6 أيام من شوال. جهن شوال رمضان التمتن سومنون. عبادان أدت جاء خنان رقمنو تكا باتي سومنا خنگگيسني خنان رقمنو جهن شوال والفانا سومنورا. رسول صلى الله عليه وسلم كان جان من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. نمني سومنا رمضان سومني جهن شوال رقبه ويا جهن كان فانا فيدي اتمتنسي عيد ايغا فيتبود ايغا عيد فيتبود شوال غوتو سومنون وسمجرو والجل سومنو داتو على رمضان اتمتنسو چالا نمني اتمتنسي كسمت عيد راوته ويا عيد سومني حرامي عيد راوته كسي سومنه اكنما وغا غوتو سومنيتي النبي صلى الله عليه وسلم. شوال جچون سومنا منغدو سومنا نما غرغدا سومنا جارسا قفامت سومنا درغغيسي شمرن dubartiin dhiirti hundi soomantu jechuudha. Saniif soomana nama guddaa jettanii warri humna qabdan warri dandeettii qabdan hundi ofirraa dhiistanii Ramadaana nu haa qeebalu jechuu qofatti hin dhaabinaa. Ramadaanas nu haa qeebalu jechaa jahan shawwaalitti fufaa isiniin jenna. Ibaadaa zalaalamitti itti fufuu barbaachisa. Warra baranaa kan bare hegeree, warra baranaa kan bare hedduu, warra Ramadaan irraa qeebalamu, warra Ramadaanni isaanii ragaa bahuuf عيد مبارك الرديبني كل عام وأنتم بألف خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سجنتات نرى عيد مبارك خيست سجنتات نرى وايد دوبرة تنجني أبدنا. ويسو كفا guyyaan arraan tana guyyaanii fi gammachuunii fi namni musliimaa keessatti ibsatu waan ta'eef miskiina warra miskiina kaan uffata iidaa bitanii fi wajjin habashananii jedhee dabarfatee jira. Dhaamsa hedduu keessa dhaamamee jira. Saniifuu rakkataa ollaa keessan jiru ollaa keessan tottohodhaa.